الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Gaariidha. Suurattii akkuma duraan himaa turretti suuratul Anfaal jechuudhaan ragooleen adda addaa maqoolee isaa akka qaban ta'uutu ifa ta'ee jira jechuudha. Kunis jechuudha suurattiin tun egaa madaniyyaadhaa ja'a jiranii haruu hanga aadaa torbaa takka akka waan madaniyyaan ta'inii wa yamkuru bika alladiina kafaruudhaa qabee amma aadaa torbaa ja'a jiranii. Aaya suurattiin bifa kanaan yaamamte kun lakkoofsi aayattii isii gara gaariidha 76 jechuu haasaa jiranii. Kanaaf hamma fakkaatti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami magriiba keessatti illee isii tan akka qaree ta'uu fadli biraan qabdu kanuman kaasuu barbaade. Suura rakaa lamaan keessa kan magriiba irraa ta'e keessatti suuraa Anfaal akka qaree ta'uutu jira. Wanti biraa wanti isiin qabdu hin jirtu. Akkuma suuraawwan kaanitti bismillah rahmaan rahiim jettee eegalamteeti jirti. Yas'aluunaka. Yas'aluunaka. Yas'aluunaka si gaafatanii. Anil anfaali. Anil anfaali jechuudha jamu nafalin jedhaniini. Akkasanii jamu nafalin jedhaniini. Nafli yoo ta'e sunan nurraa seena. Nafal jenneetti harrakna jam'i nafalaati inni kun jechuudha. Boojowwan jechuu taha hukmii boojowwan irraa si gaafatan jechuudha. Liman hiya nafalli tun eenyuu fi boojowwan tun eenyuuf fudhata kan jiru waan ta'eef kanarraa si gaafatan jechuudha. Eeyyee akka kana. Maaliif kanaa ima kanaan duuba nafala jedha yoo jenne ammaan duratti ummatoonni ammaan duraati Rabbi irratti haraam godhe jenne wa uhillat liyal ghanaaimu jee jiraan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kana jee jire jechuudha. Gaafa duraa ibiddaatu gubaa ture yoo waa irraa hambisanii khiyaanaan itti argamte ibiddummaan sun akka waan lubbuu qabu dhufeen gubuu jedhani. Eeyyee gaafa kaan nabi aaya Yusha ibn Nun faani deebisee wantoota achi keessaa fudhame kan bade sunis waan akka inni ta'e ifallisatti warri hadiisa quba qabanatti fakkaata bifa kana. Wani nafala jedhamu kana malee kan biraa ka alaamatti nasbaa kun ni jira yoo jedhan wanni akka kakuutis nafala jedhamti. Aaya Wanni gammas waan tokko barbaaduunis jechuudha. Mayni tokkos jira jaa jiranii. Akkasani naafilaa yoo jenne sunnaadha isin waajibarra tirfiidha waan ta'eef isiin tun ammoo waan gartanii ummanni quraan falaal hin ta'in ummata keenya kana waan halaal ta'eef jechuudha. Bifa kanaan laaluu dandeenya. Gama biraati jechuudha inni kuni waan mujaahidee mindaa rabbi biraa argaturra Isiin ghanaa'imni kun tirfumaani ammas karaa kanaanis yoo ilaalle tirfummaa isii nafala waan jedhamteef lammaffaa baafatuu dandeenya. Wantoonni nafala jedhamu kan biraa ilmaan ilmoon ilmoon ilmootis nafala jedhamti jaa. Maaliif ilmoo duraan ati dhalte san irra tirfii waan ta'eef jechuudha. Kanaaf jechuudha wanti kun gaafin kun kan dhiyaate sababiin isii jechuudha. Akkuma karaa adda addaatiin ummanni asaabotaa nu dabarsaa jirutti waa'ee duula Badri keessatti ja'aa jirani akka sani jechuudha. Maaliif duula san keessatti maaltu argame yoo jennu inni akka manguddoodha kaambii qabe. Kaambii qabe. Inni immoo dargaggoon inni qancarawwan lola bareechiti itti seene. Maleekotaan wajjin bareechanii itti seenanii kanaaf hogguu nusraan bareeddee argamtu booda ijoolleen ilmaan namaa fudhatan jechuudha. Haaya manguddoon meeshuma eege malee waan kanatti hin seenne yaada jedhamuu qa'e. Kanumaaf inshaallah Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hamma hukumiin gara isatti bu'utti hin sossoone. Eega sosso'e achi boodan ammoo kunoo waa'ee boojawwan irraa si gaafatan eenyu fi jananii si gaafatan qul Qul jedhi yaa Muhammaduun alanfaalu alanfaalu boojawwan duuba lillaahi Hukmiin isii jechuudha lillaahi Allah fi jechuudha galtanii Allah Allah fi akka godhamaadha yaa'i. Hukmiin isii Allah fi jennaani gama firditti illee gama milkiitti illee yaa'i. Akkasani dubbiini warra suulii. Warra suulii. Ammas ergaa fi ammas ergaa fi jee yaa'i. Ergaan kuni gama qoodutti jennaan yaa'e. Ergaan ni qoodafi inni isa. Aaya ni qoodafi ni bayyansaa bifa kanaan jechuudha duuba. Akkasan dubbiin haa. فاتقوا الله. Dubbiin tana ture. Ammas yeroo xiqqoo ol deemne maaltu jira? Wa'alamu anna maa ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusa wa lirrasuuli asuma jira duuba. Maaliif jechuun inni khumusaatis dubbatamuu qabu isin battala shanitti kaamti waan ta'eef wanni battala takkaa deebi'ee bakka jaha takkaawoo bakka shanitti deebi'ee haama jennaan arbatu ahmaasiin ol eenyuuf ta'uu qabdi? Loltootaaf akka ta'uu qabdi jechuudha. Mee akkamitti hirata? Inni fardaan lole maal fudhatuu qaba? Inni immoo miilaan lole maal fudhatuu kan qaba kan jennu bal'inaan hadiisaan namni muktasara Ibn Hajar qarees buloo qarees ni fahama natti fakkaata, ni hubata natti fakkaata. Bima kanaan insha Allah sassoo fayyaama. فاتقوا الله. فاتقوا الله. فاتقوا الله، الله sodaadhaa duuba. وأصلحوا. Wanni Allah sodaanne hin jiru. Allah sodaadhaa jarana yaa'e. Rabbii keessan sodaadhaa, Rabbii keessan sodaadhaa yaa'e. Kana malee yoom sajadni jiru. وأصلحوا. وأصلحوا tolchaa duuba. ذات بينكم. ذات بينكم jechuudha. ذات بينكم yaa'e. بينكم maanaa lama qaba jeeti akkana ijoolleen sayya muslimis muqaddimaa isii muqaddimaa keessatti ni seenti natti fakkaata, ni hubatti. Warri immoo jala ol deemuu dhiisee gubbaa gad deemu arguu dhabu natti fakkaata. Warri immoo jala ol deemu immoo isii tana arguu dhabuu ni mala. Isii tana ibsuun dirqama narratti ta'ee jira natti fakkaata. Beeynaan kun hogguu jechuudha ma'anaa firaaqaa ta'u jira. Hogguu ma'anaa wuslaa ta'u jira. Har'a immoo tamta'ee jira hogguu jennu har'a ma'anaa firaaqaati. Akkasii mire wal diddaa namaa ture. Namni gargar bahee jiraa mire araarsuuf deemnaa mire har'a ma'anaa firaaqaati jennee kaa'uu dandeenya. Akka sanitti وأصلحوا tolchaadha. Walitti tolchaa ذات بينكم. ذات بينكم. ذات بينكم jechuudha halattee jidduu teessanitti taate. Hayyee tolchaa yaa'i. Waldiddaa hedduu teessanitti taate tolchaa yaa'i. Walitti si araarsaa yaa'i. Manguddoo fi ijoolleen qeeruu walii galuu hin qabu. Qancaraa fi kunis waliin galuu hin qabu. Walii tahaniiti kana murteessee jira haalli kiyya waan ta'eef namnu akkaataa maletti jiraadha yaada jedhamu. Haa. وأطيعوا الله. وأطيعوا الله، الله جادوبا. ورسوله. Ergamaa Allah jedha yaa'i. Qaalii isaanii taqabbaluudhaan duuba. Hayyee rakkoo jirtu jechuu waldhabii fi waayyuu lakkisuudhaan duuba. Wantoota irraa isin dhoorganillee irraa dhoorgamuudhaan duuba. Dubbiin akka kana duuba إن كنتم مؤمنين. إن كنتم مؤمنين. Akkasani dubbii yaa'i. Yoo maqaa biraa baafannaa ani hin beeku. Antana keessa jiru yaa jira haalli kiyya yoonii fi mu'mintoota taatan qabu. Maqaan mu'mintummaa kana yoo kasin ta'e ummatan akka deemtan taa'u yoo gaagaman hanga salafa taanee saaliyaa walirratti akkasitti dabarreeti humni qabri keessa jirre yoo jettan awwaan godhu qabu nama jiru kan illee takkaa qabu. Yoonii fi mu'mintoota kaamiltoota taatan yaa'ee yoo akkas taatan ajajoonni kenname meeqa amma? Sadii. Yoo akkas taatan ajajoota sadeen kana jala butamuu qaba. Inni Rabbitti amane isa kana jala butama waan ta'eef bifa kanaan deemuu qabda yoo kama Allaatti amantanii mu'mintoota kataatan yoo taatan akka kana. Yoo mu'mintoota hin ta'an silaafuu wanti fudhatamaa keessa galuu hin jiruu natti fakkaata akkam jetta. Akkasan haa. إنما المؤمنون. Isinii mu'yoonii fi jechuun gurri si dadhabe malee yaa'i. Bar mu'mintoota jechuun duuba bar mu'mintoota kaamiltoota jechuun yaa'i. الذين. الذين isaanan san qofa duuba. إذا ذكر الله. Hogguuni fi Allah dubbatame duuba hogguuni fi Allah dubbatame yaa'i. Hogguuni fi الذين isaanan san qofa. Deemaa jimni ijoollee sanii. Deebi'u atis. Haaya bar mu'mintoota kaamiltoota jechuun الذين isaanan san qofa orma san qofaaya. Orma kam إذا ذكر الله hogguuni fi Allah dubbatame. Wajilat quluubuhum. Wajilat quluubuhum. Wajilat quluubuhum jennaani hayyee onnowwan isaanii kan sodaattu sani duuba onnowwan isaanii kan sodaattu sani yaayi takkaa onnowwan isaanii tan rifattu sani yaayi lamaan kanaan nayxa yaayi haay alaa bizikirillaahi tatma'innul quluub jaa zaadatu imaanan wahum yastabshiruuna jaa Alban nama gammachiifti cufaa wiraadii ni takka dhageessee waan kana. Aaya kuni kami hogguu jennu hogguu azaabni Allah dubbatan hogguu sifaanni Allah maqoolli ana Allah azamaan Allah dubbatan hogguu waciinni Allah dubbatan hogguu kana hogguu wanni qalbiin akkana taatu hogguu kan gammadanii akkasani duuba jeeyyaay Aayyo lawwaan isaanii kan hin sodaattu kan rifattu sani yaa'ee. وإذا تليت عليهم Aayye hogguu isaan irratti qara'amte duuba hogguu isaan irratti qara'amte yaa'i. Hogguu isaan irratti qara'amte yaa'i. Hogguu qara'amtu si yaa'i. Hogguu qara'amte si yaa'i. Ayaatu. آياته Ayatuuni Allah ayatuuni Allah yaa'i. Zaadatuhum. Ayatoonni Allah ayatoonni Allah taqar'amtu tun hogguu jedhanii tilaawaa tanaan qayyanne aatoota kamanaa mujizaatii fi mallattoota tokkichummaa Allah dandeettii Allah irratti qajeelchisuun bayee mire qaama quraanaa taqar'amtu tana bichatti deebitee mire. Ayyee hogguu ayatoonni Allah isaan irratti qaramte ayyee. Zaadatuhum. Isaan tanii daatu sanii duuba. Iimaanan. Iimaanan jechuudha jeeyyaay. Rabbi dhugoomsuu ka isaanii bidaatu sanii yaay. Warreen sanii warreen sanii warreen sanii yaay. Ayyum zaadatum haazii iimaana waliin jetti jee kaafirtoon munaafiqtoonni sun. Ajaa'iba rabbiiti waan ajaa'iba bal'ina isaaniif hin dabalu. Akkasa. Haaya imaana ka isaanii gartee ammaan tana jechuudha dhugoomsuu ka isaanii dabaltu sanii jechuudha. Al-imaanu yaziidu wa yanqusu ka jedhan hin seeneere. Amma ziyaada fide malee wayi naqsii fide. Wanni ziyaadaa qabu takka naqsiis wayi dhabdi. Akkasi seentaa kun. Daynummaatti harfaa jedhan kanatti seente akkatti seente agarsiisan. Akkasani duuba yaa'ii. وعلى ربهم. Akkasani duuba. Imaan yaziid wanqusuu kanarratti hadiisowwan hedduunis akka jiru aatoonni hedduunis kanarratti akka jiru jechuun bifa kanaan akkasi beekuu qabde jechuudha. Maanan dabaluudhaa kun qalbiin keetillee shanii tahaafi tatba'in alaa bizikrillah tatminul qulub ja'a kanaaf fiixessaa ofii kanaaf jechuudha ni arganii hojiilee itti gala afaan dubbisuu bicha osoo hin ta'in itti gala duuba. وعلى ربهم وعلى ربهم ربي isaanii qofarratti duuba يتوكلون يتوكلون ka hirkatan saniyaa'e rabbuma isaanii qofarratti ka hirkatan saniyaa'e gara khaaliqa ibitti hirkifatan yaa'e. Haya. الذين يقيمون Meeqa min godha wal jala deemaa saniitu gaariidha. Allaziina jeeyyaay. Innama almu'minuuna allaziina mire. Innama almu'minuuna no. Allaziina isaanan sani duuban. يقيمون Isaanan sani isaanan sani jeeyyaay. Sifa goota wa qabaru limubtada mazumiyyaay. Akkana goota bibadala takkaa goota yaay. Ayyee takkaa jechuun qaddartaa yaay. Takkaa inni sifatun bada sifanaa goota yaay. Alladiina isaanan sani duuban. يقيمون الصلاة Salaata dhaaban sani yaay. Dhaabuu salaataa ka jedhamu jennee hedduu gaa jala turre natti fakkaata. Hedduu iqaamaa tanaan deema duuba. Inni duuba hogguu salaatan dhufeenuma waan biraa agarsiisa quraana keessatti jenneeti. Waylun lilmusalliin alladiina jeeti kaase natti fakkaata yaayya. Haya. ومما رزقناهم Waan nuti isaanii waan nuti isaan razaqne irraa duuba. ينفقون Yunfiquuna kan kennan sanii kan sadaqatan sanii yaayee. Maal guutumatti kennu osoo hin ta'in irraa jaa jira. Akkasani duuba jeeyyaay. Irti garis keessaanuma baati duuba. Haroo inni bifa kanaan hirkatti deeme yaayee. Sana kummaan keessaa bahu yaayee. Akkasani. Maal dhiifte jennaan Rabbumaa fi Rasuulan dhiisee hin jenne abbaan bakri. Mana haxaayitiin dhufe gaa. Warri sabbaruu danda'u dhiirti kanaa ni dandeessa. Inni immoo kana jechuun qaba yaa sanduuqa abbuma keessaa durba keessi isaa guutuun yaa sossoo'u gaayi. Ulaa'ika. Ulaa'ika. Isaanan sun yaayi. Hum. Isaanan sun duuba isaanan wasooban dubbatamtuu taate tana. Tan dabarte tana wasafamootaan sun duuba. Hum. Isa mubtaduma gootee yaayi. Mee damira basri naa gootee hum isaanuma saniitu duuba. Almu'minuuna. Isaan samii jechuudha. Ayyee qasrii fi tawkii dallee kabajayyaay hum isaanuma saniitu duuba. Almu'minuuna. Mu'minuuna isaanuma qofaatu mu'mintoota yaa'ee. Maqaa kana hojjetan hin beeku yaa'ee. Sadii deebisee. Yaadatu imaananii wajjin ilma gara afuriiti. Isaanuma qofaatu mu'mintoota yaa'ee mu'mintoota kaamiltoota warreen duuba imaana keessatti honga ga'e warreen sadarkaa olaanaa jiru jenneeti ilaalla yaa'ee. Akkana kennite dubbii yaa'ee haqqan. Haqqan. Dhugumatti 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 yaa'ee. Aayye dhugumatti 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 jechuu dandeessa. Takkaa'uu akka dhaalika haqqa yaa'e. Sanduuqaa sabachiisuudha sabachiifate yeroo guyyaa. Takkaa'uu imaanaan akkan jechuudha imaanaa dhugaa ta'e duuba yaa'e. Takkaa'uu dhugumatti mu'mintoonni jara kana qofa yaa'e. Aya. Lahum. Lahum isaaniif ta'aadha duuba. Darajaatun. Darajaatun jechuun darajawwan isaanii ta'aadha yaa'e. Cinda rabbihim. Rabbi isaanii biratti duuba darajawwan isaanii ta'aadha yaa'e. Isa keessatti baana duuba jannata keessatti baana. Yeroo darajaa tana ulfinaa fi guddina baana moo yaa'i. Yeroo maaluma baana jennaan yaa'i. Haayya. Mujaahidii kanaa meeqa jira jedha. Har'a mujaahidtoota illee wanti inni natti fakkaata. Sadarkaa guddaa qabanii, karaama guddaa qabanii, jannata keessatti illee waan ajaa'ibaati isaan jira Rabbi isaanii biratti. Hayyamee eessatti dhiiroo? Wa maghfiratun. Inda rabbihim Rabbii isaanii biratti jechuun kun ta'ziima biraati gaa'e. Tashriifa fi takriima fi ta'ziima fi taqwiima kan jedhan sani yaa'e. Haaya lahum darajaatun isaaniif taata inda rabbihim Rabbii isaanii biratti isaanii taatudha. Wa maghfiratun. Wa maghfiratun. Inni tanwiina taqdiimaa kan jedhan sani. Hayyee isumaa kana bichaan deemin jeeyyaa iraaba biraa tokkottu si kakaasaa jira. Sanin taqabbalu ani duuba garraa fudhatani fudhatan babbareedaa isaa yaay. Kalaamni Khaaliqaa bareedaa waan ta'eef yaay. Wa maghfiratun jechuudha araaramni guddoo taatelleen isaaniif taatuudha duuba. Lahum darajaatun fi wa maghfiratun gaayyaa. Warizqun. Ayyee darajatuma guddaa qaba. Araaramni guddoo taate isaaniif taatuudha dilawwan isaaniitiif yaa'ee. Araaramni. Warizqun kariimun. Warizqun kariimun. Rizqii jechuudha duuba. Collee taatellee jechuudha. Isaaniif taatuudha rizqii collee taatellee jechuudha. Tan gurguddoo taate kan Rabbiin isaanii isaaniif jechuudha guddisu. Isaaniif taatuudha jechuudha rizqiin ijoollee taatellee jannata baana yaa'ee. Aya. Kamaa akhrajaka. Boo maal isaa gabalee as keessa ciisa. Ajaa'iba. Haa jirkumaa biraa uume isaa. Kama dhaamsullee beeku. Kama akhrajaka rabbuka. Kama akhrajaka rabbuka. Duuba dubbiin kakkanaati jeeyyaay. Mee maal goona yaay. Ghaniimatu jechuudha dhaqi ka duraa san gadi lakkisin jeeyyaay. Ghaniiman saabitatu lillahi wa rasuuli jette saniifi sabattuudha akkamitti yaa. Kama akhrajaka rabbuka akka Rabbiin kee si baasunu hayyee. Duuba ammaan tana sabattuu taate yaayi akka Rabbiin misla ikhraaji rabbika jechuudha. Akkuma Rabbiin kee si baasunu sabataa ta'etti haaya ganiiman Allah fi ergamaa Allah fi sabattuudhaa goota. Akkuma Rabbiin kee si baasunu dubara taateetti yaayi isarra yaayi. Min beytika. Beytika jechuun mana keetirraa yaayi. Mana keetirraa yaayi. Amma dura Ala Imraan keessa maal jeesan? Kama akhrajaka rabbuka maaltu jira? Ahlikaa jira. Kaafta bareechite. Haa, yogguu sirrii barbareechite taqabbala. Hogguma folollee oofamichaa naataa. Haa, bareechite kaafte. Ahli jechitti. Isa san achitti ahli jedhe. Asitti immoo beeyti jedhe. Akkatti walii oofnee michumattu. Sunummaanuu min beeyti ahlikaa goonee michumattu dubbiin nu dhumire. Min beeytika mana keetirraa yaa'ee bilhaqi. Bilhaqqi. Dhugaan si baasun jechuudha. Akkuma sabataa ta'een jechuun dhugaan si baasun yaa'ee. Dhugaan si baasun, dhugaan si baasun yaa'ee. Takka homboo ikhraajan multabisan bilhaqqi yaa'ee. Baasuu haqatti saahibaa ta'e yaa'ee. التي لا شبهة فيها ها. وإن فريقا. وإن فريقا جياي حال جمان دوبا. من المؤمنين. Mu'mintoota taate duuba. لكارهون. لكارهون jechuun bahuusanii jibbuu ta'anii jechuudha. Jibbu haala jibbanii jechuudha. وإن فريقا من المؤمنين لكارهون haala isaan sun jibbanii jechuudha. Haala isaan sun jibbaniini eessa akkam godhe? Si baase manarraa si baase eega kana haa dubbiin kana كما أخرجك في حال كراهة لذلك jechuudha. Akkasani dubbiin yaa'ee inumaan taane jaruma keenya fooyaa'ee akeekannu dubbiin innaa fi jumlaa ismiyyaati fi lamatti waa sadiin akka tigaa'ee jibban bareechite jira yaa'ee qaamuma jajjabarraa yaa'ee hin geenye hanganatti maal godhaa nu baasa yaa'ee jalatti yoo nu dhuguu dandeenyu jechuullee waan jiru duuba haaruu jibbuun numa jira hin geenye xiqqootu cimne yaa'ee kana jira. يجادلونك. يجادلونك. Sitti haala falmaniin duuba. في الحق. الحق haqa keessatti haala sitti falmanii yaa'e haqa keessatti haala sitti falmanii yaa'e akkas goota duuba haaya takkaa'u sitti falman jettee yoo isinaaf jawaab su'aal muqaddarin jechuudha. Mujaadalaan isaanii maaliif argamte jechuudha. Kana fakkaata falmaa argamsiisa fakkaata yaada jedhamullee yookaan hin dandeenya. Takkaa'uu sitti haala falmaniin jechuudha haqa keessatti jihaada keessatti yaa'e isaanii haniifa waan ta'eef yaa'e kanaaf dubbiin deema duuba بعدما بعدما تبين. Eega duuba ifa galee, eega ifa galee, eega ifa galee, eega mul'ate yaa'e isaaniif eega mul'ate yaa'e maaltu mul'ateef dhiiroo akkanaa mire maal je'eeni haayyaadha. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين jiraan fuulduratti baay'ilama santu mul'ate baay'ilama sanii إحدى الطائفتين baay'ilama isinii godhee kana ittiin kun mul'ate gaa akkanaa mire haaya gaariidha akka kana takkaa immoo Nabi Muhammadummaan kunuu bahaa je'ee waa gama jihaadaa naman baasu hayyamni Haaliqa irraa yoo isaa kenname malee jechuun isaanii mul'atee jira mire alaaqalli marii kana taana. كأنما يساقون. بعدما تبين eega ifa galuutii gootama maduuba masariyyuma goota eega ifa galuutii naa goota yaa'i wanni ifa galumaa jedheeti lamaan kanaan siin akka bareechee yaa'ee qaama amantaatiin fideetiin jechuudha. كأنما يساقون. كأنما يساقون jennaan إلى الموت. إلى الموت. Ayyee, wanni maal fakkaata jennaani akka waan oofamanii duuba إلى إلى الموت الموت. Gara du'aa akka waan oofamanii duuba yaa'i akka waan oofamanii jechuun gama du'aa oofamanii yaa'i. Ija akkuma waan gara du'aa oofamanii yaa'i. Akkasitti duuba jechuudha duuba maantana jechuudha jibban yaa'i. Akkasumatti duuba falmiinis jira yaa'i. Akka waan oofamanii duuba gara du'aa yaa'i. Du'uma akka waan deemaniiti yaa'i. Haa isaan gatan jedhanii lulleessanii jechuu achitti haa isaan gatan jedhanii waan dubbiin deemtutti yaa'i. Haala sanitti gaa jibbanii eeyyee. وهم ينظرون. وهم haala isaan suni duuba ينظرون. ينظرون laalaniin ilaalaniin yaa'i. Haala isaan laalaniin haala isaan laalaniin yaa'i. Haala isaan laalaniin haala isaan laalaniin yaa'i. Yeroo maal laalayya asbaaba موت fi qatliidha duuba shakkii takkaan maletti duuba namumaa achitti dhumu fakkaatan yaa'i. Haaya, gaafa lola obsanii wanni godhe malee gaafa namni ashkaraakaranii huba. Haaya, gaafa nama lola duraatii bira kana dhuma jetanii huba. Tumsa bareedaa kan jedhu. Haa. وإذ يعدكم. Haayee, واذكروا jennayya mee yaadadhaa duuba إذ يعدكم إذ الله يعدكم الله. Oguu baay'ilama isinii godhume yaadadhaa. Oguu baay'ilama isinii godhume yaadadhaa yaa'ee. Maaree. إحدى الطائفتين. Hayyee, takkaa duuba jammaata lamaanii yaa'i. Takkaa jammaata lamaanii takkaa jammaata lamaanii takkaa jammaata lamaanii milkaa'uu yaa'i. Takkaa jammaata lamaanii milkaa'uu yaa'i. Takkaa jammaata lamaanii tuuta lamaanii milkaa'uu. Oguu baay'ilama Allah isinii godhume yaadadhaa yaa'i. أنها لكم. أنها لكم. أنها isin suni duuba لكم. Isinii bi yogguu baay'ilama isinii godhu badala godhu bideema isin suni isinii bi yogguu baay'ilama isinii godhu yaa'i إذا الطائفتين yogguu isinii godhu badala ijtimaal gonahan أنها لكم isin sun isinii fi jechuu yogguu baay'ilama isinii godhu yaa'i إذا الطائفتين milkaa'uu duuba isin sun isinii fi duuba yogguu baay'ilama isinii godhu yaa'i. وتودون. Ayyee, kuma rakkoon hin jiru, jabaadhaa jabaadhaa dubbi takka dhabdan takkaan dhabdani yaa'i walama callaa akka qabishi geessan takka dhabdan takkaan dhabdani duuba walamaa callaadha takkammaa takka dhabdan takkaan dhabdan yaa'i giddee tana naa beekaa yaa'i yoo ciirin Abii Sufyaan gartee kan isin dabartullee taate haaya waraanan fidee walitti isin naqa dirmachuu achirraa deemte jedhu Rabbiin dubbatu. Haaya, yoo nuti waraana sanii gartee ta'uu baate yoo dhiirii argatan taate dubbiin dhumteewu. Haaya, kanumaafu wama feetan injifannaa fi boojuu argamsiiftan natti fakkaata. Waan feetan dalaydanii kan feetan ni gattanii kan feetan ni boojitanii waan qabeenyas ni boojitanii namas ni boojitanii bifa akkasiitiin kan gattan isin gattanii namni isin danda'u hin jiru jabaadhaa. Jalattiin lubbuu isaanii ofirraa ifittisuus hin danda'ani faayidaa ifii buusuus hin danda'an waan ta'eef kana ani gamanan jira isin wajjin hin jira. وتودون. وتودون جتشو إذ يعدكم الله إحدى الطائفتين به وتودون جتشو إسن دوبا نقابتا دوبا إسن دوبا نقابتا ياي أي قابتا يوجد للمتى ياي وتودون إسن نقابتا دوبا قابتا سمي بجولا يا دادا يا دادا قابتا سنياي Gaabbeetuun jechuudha gartee jaalaltee gaabbila wajjin jiraatudha yaa'ee. Ogguu isin jaalattan ogguu isin jechuudha gaabbitan sani yaa'ee maaree yaa'ee. أن غير ذات الشوكة. أن غير ذات الشوكة. أن غير ذات الشوكة. Isiin duuba jechuudha qoree hin qabne waan taatu gaa'e. Shookaa kanaa hedduudha bakka birattis jira duuba guflaanis namlaa jedhanii jira natti fakkaata yaa'i. Ati duuba tana bichatti beekuudhaa miti yaa'i bal'inaan amantaa tana keessa jira yaa'i. Anna gayra zaati shookaati maqaaman addaan beeyna duuba yaa'i. Isin meeshaa hin qabne duuba har'asitti kan mataati. Isin meeshaa hin qabne duuba. تكون لكم. Isinii ta'uu duuba isin ka jaalattan yaa'i. Ogguu jaalattan isin sun isinii ta'uu kan ogguu jaalattan san yaa'i. Isin gartee meeshaa hin qabne sun gartee isinii ta'uu ogguu isin jaalattan sanii. Akkasan haa. ويريد الله. Akkasani duuba shookan duuba silaan qoree takka jechuudha takkaa'uu goflaa goflaa jedhu dhukkuba tokko kan nama qabu tokko hin garreete. Aayya keessa kanaani wanni jechuudha namni keenya wanni ja'anii akkasuma baatu mariyyoo ja'anii finniisa as keessa nama baay'ee kana keessa. Akkasani inni sunillee sanuma jedhama inni kunillee jechuudha jedhama kunillee kunillee jedhama. Anna ghayra zaati shookaati ta meeshaa hin qabne duwwaa taa'ibaa lamaan irraa takuunuu lakum isinii ta'u. Isin duuba jechuudha hogguu jaalattanii kan hin jaalattanii takka jaalatu haadha taatanii yaa'i. Haaya maaliif dhiirii san isaan gartee argatuu fedharree isii waan takka harkaan qabduu mire. Haaya waan jarri jarri egaa wanni dha malee qophaa'anii illee deemne bal jarri sun. Bareeda haa. ويريد الله. Haaya ويريد الله والله fedha duuba. أن يحق الحق. Miidhaadhaa kiyya isin himu duuba jiran yaa'i. Mihimii bareechi haaliqa kiyya yaa'i. Bareechineetti ilaallee dhuguu isin jechuun ni gorfamnaaf yaa'i. Haaya. Gaariidha. أن يحق الحق. Shookatiin silaa mufrada jam'in shooka jennee ilaalla. Ar'ammoo kana dubbiin kana. Haaya haaya dhiirisanii isaanii ta'uu jaalatan si waa harkaa qabduun irra deebisuu hin dandeessu. Haaya ويريد الله والله فينا دوبا. أن يحق الحق. أن يحق الحق جياي حق سبتشي سورة بلا حق سبتشي سورة بلا حق سبتشي سورة بلا الله حق سبتشي سورة بلا مالين دوبا ياي. بكلماته. بوان إسات سبتشي سورة بلا سبتشي سورة بلا سبتشي سورة بلا Ayyee akka duuba sabachiisuudha fedhaay yeroo hayni maaluma islaaminaa jechuun watawadduun isin ammoo Allah ammoo ni fedha Allah ni fedha watawadduunumaa wajjin gamas dhaqan bu'aa wajjin ta'e qaamota qaban jechuun sirriidhaan itti galu biratti. Aayya Allah ni fedha ammoo Allah hogguu fedhu Allah ni fedha isin hafa hogguun isin madandeenya. Sabachiisuudha fedha haqa jiru sabachiisuudha fedha islaaminaa sabachiisuudha fedha toohida sabachiisuudha fedha naasiree ummata toohidaa sabachiisuudha fedha bareechise gad buuruu barbaada duuba mul'ataa tokko addunyaan guutuun akka dhageessu barbaada yaa'i dubbawwan isaatii yaa'i. Dubbawwan isaa kun kan waa'ee muhaarabaa keessatti buusee jennaan kunis jechuudha inni baay'ilama tokko jara lamaanii milkaa'uudhaan baay'ilamni godhames asuma keessa seenaa qaree muntana ya'idukum layda xaa'ifatiin kan du'an kunis kalmaatuma kana seenaa. ويقطع. ويقطع من يمرون بدوبا. دابر الكافرين. دابر الكافرين جناني eegee kaafirtoota eegee kaafirtoota ayyee eegee kaafirtoota booddee kaafirtoota muruudha fedha duuba magan magan dubbiin gartee ammaan tana gaariidha yaa'i guyyaa kana wanni finnee walitti naqneef yaa'i kanaaf mul'ina amantaadha calaqqisuu isiidha kana eegaluu keenya boo jara keenya lollee haa ta'u jeetiin jira haa nagaatiin haa galtu nagaa. Nagaatiin duraa saayibul baarii bakuttee jedhanii bara isin dhabnaan kana waliin nagee hogguma duraatu wama kanaafuu deema inni. Haaya eegee yogguu janga ilaa booddetti mire haaya kufrummaa tana buqqaasumaafuu deemaa mire uddiidha. Akkasani dubbiin yaa'i maaliif jecha jarana yaa'i. ليحق الحق. Kunis kan biraati mee dubbii birraa gallaali duuba liyuhiqqa alhoqqa. ليحق الحق. Hayyee akkasii litunzira jechuudha jee yaa'i. Man kaana hayyan jeesa litunzira moo liyunzira? Aseen Yaasin seen misirati Yaasin. Liyunzira man kaana hayyani kana fakkaata. Quraanji nama jiruufi bu'ee nama du'ee jechuudha gaariidha wanni itti qaddastuuf hin jirtu yaa'i. Liyuhiqqa akka sabachiisuufi duuba. الحق. Sanii miti kullamaan addaani gaayi. Yaa isa kummaan isaatu addaani mire. Kuni ruwaa irraa jiru. Liyuhiqqa alharimun tanatti kunis. Haqa akka sabachiisuuf jecha duuba. Haqa akka sabachiisuuf jecha haqa akka sabachiisuudhaaf jecha yaa'i. Haaya akkasani duuba. Haqa akka sabachiisuuf jecha haqa akka sabachiisuuf jecha yaa'i. Saniif jecha maal ta'e? Haaya wayuridullaahu an yuhiqqa alhaqqa bikalimaati wa yuqxa'a daabira alkaafiriina maaliif ta'a? Yuhiqqa alhaqqaaf ta'a. Takkaa hoo fa'ala daalika maskuurii kana haalinni dalage maaliif jecha dalage? Liyuhiqqa alhaqqaaf dalage. Saniif dalage saniif dalage jennaani haqa sabachiisuudhaaf yaa'ee. Iimaana sabachiisuudhaaf, tawhiida sabachiisuudhaaf, islaaminaa sabachiisuuf yaa'e. Isa jiru bu'uura barbaannetti jirra, bu'uura eegalleetti jirra Muhammadoo kiyya. Jabaadhaa jalatti duuba dhiibaa duuba bakkaan gayaa duuba yaa'e. ويبطل الباطل. ويبطل الباطل jeeyyaay. Baaxila jechuun kufrummaa tana shirkii tana duuba dhabamsiisuudhaaf jecha balleessuudhaaf jecha yaa'e. Tanaaf duuba waan taasifne duuba lolle duuba jechuudha badrii kuni duuba maslahaa guddaadha qaba duuba hikmaa gurguddoodha qaba jaratti tabarsiinaa yaa'e. Kunis inni jiru mul'ate duuba baaxilli jiru addunyaa tanarraa duguugamuu barbaanna yaa'e. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ياي jabaadhaa jabaadhaa yaa'e. Wani argamsiise kanaaf. ولو كره ولو كره المجرمون. وهو أولى للغاية غجر جوزا haaluma kaafirtoonni jibbanitti haaluma mushriktoonni jibbanitti wanti tuwaa isaaniif hin taatu duuba haqa raggaasisanii duuba baatilaa dhabamsiisuun duuba yaa'i isaaniif hin taatu duuba yaa'i haaluma kaafirtoonni mushriktoonni jibbanittillee duuba sun duuba garee Qureeshilleen durfamtu gabii jalibaa tun nagaa akkuma sanii tuutawwan kaafirtootaa cuftinuu bakka tun hin taaneef jechuudha. Ani isaan jalan deemu takkittii tana naa beekaa qabdan naa beekuu qabdanii kuni tarkaanfiin jiru fudhatamuu qaba jechuudha. Kuni ibsaan gaa waa'ee lola kanaa jechuudha kutuba hadiisaa keessattii fi fannawwan siiratii fi fannawwan taarikotawwaniitii fi fannawwan adda addaa keessatti jechuudha. Dandawwan gara 20 wayii jedhani 24 kan geessun jechuudha jeeyyaay. Dubli duuba waan kana ibsutti seena yaa'ee. Akeekatu dubbiin dubbii jamaadha. Gaariidha. Gaariidha. Idda asaaba Xaaluut jedha sun har'a lolli har'a baname kun lakkoofsi waraantichaa kan ittiin baname kan gaafa Xaaluut jennee kan ammaan dura suuraa Baqaraa keessatti dabarsine lakkoofsatti jarri kun wal dhufaa jaa jiran. Nama 313 kan jedhamu uummanni keenya bifa kanarra jira jechuudha. Haa ta'u kaafirtoonni 1000 ta'aniiti jiran jechuudha. Kanumaafuu maleekotallee hatattamatti haaya hatattamatti akka gaafa dargisanitti bara waan xiqqoo akkatti dabaree kana keessaa guuranii akkanuma guyyummaa lama sadii gara biraneetu fuudhanii lola san dura ganna qari'an. Lola waraanatti hogguu waraanni hogguu ergamu bari xiqqoo leenjii bareedee yoo arga ta'e waa deebisuu danda'a. Haaya. Maleekota akkuma nama itti ajjeesan bichaa barsiisetti gad lakkisaa dubbata booda. Dubbiin takkanaati istastagiisuuna rabbakum. إذ تستغيثون ربكم. Waskuruu jenna ammas yaa'e. Akka suuraa baqaraatu deebi'e fakkaate banii Israa'el keessatti dabarsine yaa'e. Uskurii lakkinneeti uskuruu jedhaa jirra waan ta'eef yaa'e. Kunis isuma duraa sanirraa badala jedhani. Hogguu dirmachuu barbaaddan. Hogguu dirmachuu barbaaddan mee yaadadhaa duuba. ربكم. Rabbii keessan irraa hogguu dirmachuu barbaaddan yaa'e. Rabbii keessan irraa hogguu dirmachuu barbaaddan yaa'e. Rabbii keessan irraa hogguu dirmachuu barbaaddan duuba gaariidha. Tatlubuuna minhu al-ghawsa binnasri alayhim yaa'e. Rabbii keessan irraa hogguu dirmachuu barbaaddan. Yaadadhaa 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 yaadadhaa. Wayya'idukumullah. Wanda xaa'ifateen irraa badala jaa jiranii. Haa takkaa'u immoo lilqal haqaa kanatti rarra'a jedhanii. Haaya akkasii achitti rarra'a jedhan. Haaya isma masdarin qiyaasaa jedhama. Wasichi gaa masdaruma haqiiqatu jaa jiranii. Ogguu dirmachuu barbaaddan mee yaadadhaa rabbii keessan irra hogguu barbaaddan san. فاستجاب لكم. Dubbiin takkasiitti akeekkadhu yaa'i. Dubbiin takkasiitti akeekkadhu yaa'i. Jalattiin keenya naggaatee hogguu dhabu duuba. Naggaateen jalaa kutti fakkaatti yaa'i. Gamana naannoo innaan duuba. Gaala duuba jechuun kokkormaa kana kana yaabbatee ittiin lolu kana gaa'i. Yeroo saniin keessatti waan akkasiiti yaabbata namni duuba. Kanumaa itti dhufan 1000 hanga yaa'i. Nama achi keessa jiru katiisitee jaarsan uleedhaan eegalee jira waraanni warra tawhiidaa. Kana Ati yaa Rabbii koo nan dhorkatin. Kanumaa kun insha Allah bifa saniin hogguun fi seenan ni tuman duuba jara. Jara hogguu tuman jarri maal jedha? Tiksiteen sun maal jedha? Waa gartee warra Qureeshii saniitu dirmachuu meeshaa san baasuudhaaf dirmatan saniitu yaabbatee dhufe. Sanii miti himaa. Lakki sanii miti gaalli kama biraatidha. Himi ammas lakki gaali sanii lakki immoo ni tuma lakki sanuma dubbiin akka kanaan deema jechuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam wahni itti godhamee jira. Ogguma sanitti hatattamatti godhamee jira. Ogguu dhugaa dubbatan akka kijiban gootan sirrii. Hogguunii fi isaan gartanii ammaan tana jechuudha kijiban ammas dhayxaniiti jechuun waan bira afaanii baafta. Ani waan akkanaa waan garre naggaadin dabartee jaa jiranii lolli gaa ni lolamaa jaa jiranii rabbi kana murteessee jira. Kanaafuu dubbii jabduun na qabate. Amma silaan hogguu jiru kan akka waan cufti istigaasaa barbaade godhee mire hin barbaanne Nabi Muhammad ma itti seene duuba dubbii isaa dura hubate kanaafuu kadhaa itti seene. Haya kadhaa taraa takka ni kadhate ammas itti deebi'ee kadhate ammas itti deebi'ee kadhate osuma kadhatu qiblatti deebi'ee osuma kadhatu wannummaan irraa buute jedha. Huccuun inni gubbarra uffatu kun. Allahumma anjiz li ma wa'adtani. Allahumma atini ma wa'adtani. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba min ahli al-islam la tu'bad fi al-ardi. Gabaabduu Rabbi numa gabbaramin an takkitii kan si gabbara Rabbi isaa godhu. Gabbaramuun deemtu ati akkasii tokkichoomsaniif deemaa jirta ati. Aboo sanumaaf hin deemaa jira jajjari Muhammad kiyya maal taate. Bari maal taatee mii bar gabbara si haa dhorku siin jee hiinuman gabbarimin ati. Bar akkuma waan nahii tokko bar du'aa fidii wanni tana jedheen. Hin gabbaramin gabbara Rabbi si haa dhorku atummaan gabbariif dhorki. Sin kadhadheetiin jira wajii keetiin si kadhadhe. Dhaabi ati waan si gabbaru. Eega silaa yoo akkasan gaate sila maaltu jira wale. Bar wanni jiraa jirtu. Haaya akkasitti abbaan Bakrii qabee Rabbi jaraa shororsee fuudhee jira. Jaarsi akkanuma dhufeet akka nama gartee yogguu nama tokko ka jaalate tokko maallaqa itti maxxansan akkatti dhungataniiti akkasi wani jedhe. Dugda duuba kanaa dhufee akkuma itti maxxanee akkanuma dhungateetuma huccuu irratti deebisee kafaa munashadatu kan jedhu siif gaagana. Maal haaliqa keetitti qatti hayi maal sagaleen kun dhaabi ga'e nurraa kun. Wanuma jabaa bira. Dhaabi nurraa gahe siinqee balaati. Dhaabi siinqee ganaa dubbiitti hin deebisin. Dhaabi nurraa gana. Dhaabi ganarraa. Hin dhaabin. Hoggoonni fi inni dhaabu. Walii galanii mire wahiin duruu godhamte. Haya. Gaarii. Haya. Haya. Waraanni mariikonni gaa gallakkifamuu isaaniiti jechuudha. Ee barsiifni akka itti nama jeestuu beektii duuba yoo Israa'el fa'aa jara ruuhii guuru san fa'aa keessa gootan malee barsiifne jirra. Barsiifne jirra. Suni jarri nama dhumee ji'a keessaa guutti malee jira hoffuftee keessaa hin baaftu bara. Edaan akkana. Haaya gaariidha homaa rakkoon hin jiru. Fastajaaba lakum. Fastajaaba lakum. Isiniif kan yawwaate jennaani. Asiinuu wattaa'u jennaani. Hayyee tookiidi wal mubaalagati jedhan takka dhageesse yaayi. Fastajaaba lakum Allah ka isin yawwaate yaayi. Ka isin yawwaate jechuun Allah subhaanahu wa ta'ala. Haaya. Gaarii ka isin awwaate san yaadadhaa jaa jira. Haaya akkasani ka isin awwaate duuba. Du'aayin eebale barhaadha. Fa'ajaaba lakum jechuun isiniif kan yoo awwaate isin jiraatu nama mubaalagaa tana kan walitti tawqiita kenniti yaayi. Jara lachuu itti kennita duuba mee maali yaayi. Annii mumiddukum. Annii bi'annii akkas gootan fi jarriitti qaddarta duuba bi'annii ani duuba. Mumiddukum. Isiniif gargaaraadha duuba. Bi'alfin. Kumaan isinii gargaaraadha duuba. Min almalaa'ikati. Maleekotarraa kumaan isinii gargaaraadha duuba. Murdifiin. Maleekotarraa itti naqee jammee bitee. Maleekotarraan isinii gargaaraadha. Kumaanin isinii gargaara jeeyyaa'ee. Huzifa harful jarri wa usila alfi'lu ila almaf'uuli kajaan kana. Akkasanii dubbiin kana bareeda kabiraan kabiraan dhaga'u qaraatii gariitu inni jetti jedhani sujaa'iin qabdu waa isin amma goote natti fakkaata. Isin gaarummaa qabdu. Haaya bi'anni mumiddukuman isinii gargaaraa dhayyaa'e bi'alfin 1000 maleekotarraa duuba murteessiin jechuun wal faanarra kan taayyaa'e. Waraanni hogguu san nama gammachiisa duuba wal faanarra kan tahayyaa'e. Haaya wal faanarra hatan jechuun jama murtiif hin jenne akka waan wal duuba yaabbatanii deemanii garte. Wal faanarra haala ta'anii yaa'e. Tatba warraa dibaa jiru filanin. Wal faanarra haala ta'anii yaa'e. Akkasan. Alaafii kan jira. Alaafii waa asitti hin taatu gaatuni 1000 jettee miree ka alaafii qabdu ta suuraa eenyuti. Aale Imraani siisan. Murdeefiina wal faanarra kan ta'an yaala ta'anii yaa'e. Akkasani maaliif inni lolaa yoonii fi yogguu duraa akkana jedhameeti achi boodan fi fawrihi yoo akkuma jarri farshoos dhuddee jedhan akka gaafa haa wayyaan isinitti inumaa daansii illee taphatti jedhan akkasi baxiraana qabdi. Kanaafu bifa danfiinsa amma deeman kana yoonii fi haa walitti seenamu taate bisalaasati alaaf min almalaa'ikati jedha. Musawwimiina gama saniitis deemama gara 5000s itti ida'ama. 1000 dura ergama, lama jala oguu ergame sadii ta'e, achi booda lama duubarra ergama, shan tahee jira. Aatoonni sadeenuu ol dhugoomsite dubbiin kun akka haan. Ilaa 5000 waraanni gama samiittis fe'amaa deema jechuudha. Bakka shirkii, bakka warri sharkiidha, warri bid'aataa biyya qabatu deemutti, uummata miidhaa deemutti kana teenyee ilaallu itti dhiifnee ilaallu. Kaaninni waldaa amma gaa amma akkana ta'a amma dubbiin ni dhuma ni dhuma gaa. Jalqabe lola Arabaa lola Badriitiin jalqabe jenna lola kamiin xumure lola Fatiitii fi ka Huneynitii fi ka Xaa'ifiin xumuree bara eegas ittiin deebine. Egasii gara Tabuuki gara Faranjii deebi'ee gaa'e naannoo isaatti jira waan ta'aniif duuba ajamooni jechuudha faranjii sun yaa'e. Wamaa ja'alahu وما Allahu جعله الله gargaarsa kana Allah waan goone duuba إلا بشرى gammachuudhaaf jecha malee waan goone yaa'i gammachuudhaaf jecha malee waan goone yaa'i akeekadhu dubbii gammachuudhaaf jecha malee waan goone yaa'i bar gammachuudhaaf jecha malee gargaarsa kana waan goone inni mumiddukum jechuu kanaarra imdaadni beekama gaariidha imdaada kana duuba gammachuudhaaf jecha malee nuti agartee Allah waan goone Allah waan goone Allah waan goone Allah waan goone yaa'i ishee minal ashiyaa'i waan goone gammachuudhaaf jecha malee waan goone akka gammattaniif hin deeman gammadaa gammadaa baga rabbi isin gammachiise yaa'i. Haliin akka dabalee gargaara. Baga gammaddan boo. Baga gammaddanii baga injifannaan keessan ta'e. Baga warri toohidaa baga toohinni biyya keessatti ragga'uudhaaf tarkaanfii isaa fudhatu eegale duuba. ولتطمئن به. ولتطمئن ammallee akkasiif jettuuf duuba. به. Isa saniin akkasiif jettuuf yaa'ee. قلوبكم. Humnawwan keessan isa saniin gargaarsa saniin akkasii jettuuf yaa'e akkasii jettuuf akkasii jettuuf yaa'e isa saniin humnawwan keessan akkasii jettuuf yaa'e ilma maleekonni ziggodhuu onnowwaniitiif gammachuu ummanni muslimaa akka ittiin gammadanii malee lolli akka hin jirree tokko godhaa jira jechuudha ammas. Inni kun adillaa biraatiin kan dhufe mafhuumni isa kana inni mantuumni kan magaa'e lollee kan jedhu sun mafhuuma isaati waan ta'eef dura dhaabbatuu hin danda'u malee kun lola seentii jira. Bifa bilisa seentii jira. Haaya. Garee gamanaatiin kan barbaadu jira. Rasuulli kun tokko tokkotti gala. Ji'a mirgaatiin Jibriil fa'aatu jira. Ji'a gamanaatiin Mikaa'ilii fi Maariyyoon. Ji'a gamanaatiin Maariyyoo fi Maariyyoon. Ji'a gamanaatiin Maariyyoon. Kanaafuu warri dachiitii fi warri samii muslimtoonni guutumatti warri toohida wal qabate warra shirkii barbadeessaa jira. Haaya jam'aa kan ta'enis haaya kan gamaa gamana wal baasee wal tumaa ture cufaa'u kan har'a ammoo baaxila kanarratti tokko ta'an kana cufaa'u bittinneessaa jira barbaan ajaa'ibaati. Jaynootiin cuftiin akka taatu dhabdee jedhanii bara. Waa dubbii jabduun isaan qabaate waman nasru. وما النصر. Barichi asaabuun himaa jirti. Namoota ani itti xiyyeeffadhee itti qajeeleen hin ajjeese jechuudhaan to'annaa jala ooluudhaan eeguman ani gartee darbannaa kiyya jedhe inni tokko jechuudha farda burree tokko kan qabu fardattiin gubbarratti kan gubbaa jedhu. Barfardi tun ammas jayna. Haaya farda isaa guuratanii isaa waan san godhu bar waan ajaa'ibaa. Haaya leen ka godheetu tarma takka akkatti isaan sibiila isaan waan baasu waan akka wanni ibidda jedhanii tarma takka akkatti dha'ee gubata. Nama guba janfi guutumatti gahu kana mijjeesse gaa guutii. Haaya eega durirraa wal lole hunu nabiyyi khatama nabiyyiin irratti haqaa fi baaxilii fi muhiqqii fi mubxilii haaya har'a ammoo sablataa jiranatti fakkaata. Haaya وما النصر. Har'a guyyaan kana yaa'i waman nasru tumsi waan taane duuba إلا من عند الله. Allah bira malee waan taane yaa'i tumsi duuba Allah malee Allah bira malee waan taane yaa'i maleekota miti dubbiin yaa'i dubbiin kanaatu duuba jira yaa'i cufti makluuqa kiyya yaa'i dubbiin harka kooti jira duuba akeekadha dubbii waan biraan oofin jedha duuba yaa'i tumsi duuba Allah bira malee waan taane yaa'i. إن الله. Sababuma malee maal waa keessa jirti duuba akka kana yaa'i inna allaha إن الله. Allah عزيز. injifataadha duuba حكيم. bassaleeku takirraayi hakiimun حكيم. Hedduu birdi godhaadha jedheetuman kutee firraayi hedduu hayyuu jeemi'aatti dawwaa iloga kana tobta ajaa'ibaati hangumaa xiqqatti jennaani ummatoota kana to'annaa jala oolchuun kun yaa'i hagatan gatanii daanyotii bichaa meeqa jedhe 24 jedhani. Walit guuree bargaafas. Walit guure. Abbaa jaalbaa kadhatanii ijibbaatan jedhani. Jaraatu inni silaan jaartiin itti himte. Nabi Muhammadiin akkana jedhan, Nabi Muhammadiin kijibu, dubbiin oduun nu gahee jiraate keessaa dhaabbata jettee jarjartiin. Warra gurguddaa jiraate ummata wanni aboo rabbi jaa ati qagootu amma akkatti yoo hafte namni sitti qoflaa ba'a. Guyyuma tokkoo fi lama deemtellee of duuba deemtellee way dugdanii si gammadu. Achi galgalchin kana barmeera. وإذ يغشيكم إذ يغشيكم النعاس. واذكروا mee yaadadha, mee yaadadha jee itti fufaa jiran natti fakkaate. Badaluma kanaani takka وما النصر tti warraabni mataa kuni وما النصر jechuudha إلا من عند الله. إذ يغشيكم النعاس saniin keessatti tumsi Allah bira malee waan ta'ani jennee of nun dandeenyu. Akkuma gartee kaduraa san tastaqiisuna badala إذ يعدكم الله irraa goonee mire, isa kanas jechuudha badala godhuu dandeenya jechuudha. Sadaffaa taha, akkana taha. Ayyee, yaadadha obboo isin hagoogu yaa'ee. النعاس. Maaltu hagooga? Allah hagooga. Ogguu Allah isin hagoogume yaadadha. النعاس. النعاس. Mugaatii ogguu isin hagoogu duuba. Mugaatii ogguu isin hagoogume jechuudha kan yaadadha. Mugaatii ogguu isin hagoogume yaadadha. Mugaatii ogguu isin hagoogu yaadadha jechuudha. Allah سبحانه وتعالى guyyaa lolaa Badri keessatti ammaan dura suuraa Ala Imraanitti haasa'e. Bareechine haasa'ine duuba yaa'i. Ogguu isin haguugume yaadadha. Takkaa'uu nasriin jechuudha ogguu isin haguugu saniin keessatti Allaha biraa malee hin taane yaa'i. Takkaa'uu ogguu isin haguugu san yaadadha. النعاس jechuudha mugaatii ogguu Allah isin haguugu sani yaa'i. أمنة. بدل الرقون duuba yaa'i. يغشي آية جاء توني زمان تنيچورا آية يغشاكم النعاس خجر جرا يغشيكم النعاس آية سخنا تواتر جني مريچني سخنا لالا جرا. Ogguuni isin hagoogu duuba yaa Allah mugaatii ogguu isin hagoogu mee yaadadhaa. Takkaa'uu ogguu san keessatti tumsee duuba Allah malee hin taane yaa'i. أمنة. أمنة. Badalarraa godha yaa'i. Nagaa ogguu isin hagoogu duuba amaan rabbii tira warri gadi juutan mukkaatti masdara inni kunisi أمنة ni jedha. Aamin mabichan jenne amaan rabbii kajaasiru masdara amni kajani masdara amni kana yoo arabni jeebalee namni kan jawaan jiru akkasa amaan rabbii kiitan immoo warri gadii bareechuu masdara jedhama. Haya, Abduu Abdii amma akkam nagaa amaan rabbiiti, amaan sun ka rabbiiti. Haa, gaarii gaarii nurraa haa tursiisu jedhanii mootanii jira. أمنة nagaa ogguu isin haguugu yaa'ee. منه. Nageenyi sun Allah irraa kan taate, nageenyi suni Allah irraa kan taate jechuudha. Ogguu isin haguugu yaa'ee. Nageenyi sun Allah irraa kan taate jechuudha. Nagaa isarraa taate gartee ogguu isin haguugu jechuudha. Yaadadhaadha takka ogguu san tumsi Allah irraa malee hin taane duuba. Haa. وينزل عليكم. Akkasanitti duuba jeeyyaa'e gaafa Ghazwaa Uhud keessatti illee wanni kun ni jira. Ghazwaa Uhud keessatti illee eeguma lolli walitti seenee jira wanti kun. Suuraa Al Imraan keessa dabarsine natti fakkaata. Quba qabaatu irratti natti fakkaata waan nama waa hubatu taatedha. Warra haarawaan ta'edha. Akkasani duuba yaa'ee bannuma muganii jedhanii ilaali gaafa hojiis akkasuma. Gaafni kanaati akkanuma dubbiin ka ajaa'ibaati duuba akkanumatti osoo wal dhawanii katti mugee wanni inni jedha seefin harkaa buuti. Saboo maaliin jedha? Saboo maaluma jedha? Saboo ajaa'ibaa. Haajaa dhabe hashara shibutti ilmoo namaa lakkaa'u dhabe. Kaagummaan duraa sodaatu sun. Aya kan guduraa jibbu sun kanatti deebise Rabbiin duuba dubbii. Gamana deebise bira dhaabbatee duuba yaa'e. Wayunazzilu. وينزل عليكم. Wayunazzilu duuba hogguu buusu duuba. عليكم. Isin irratti hogguu buusu sani. Mee yaadadhaa takka dubbadhaa yaa'e. Mee yaadadhaa takka mee dubbadhaa yaa'e. من السماء. Mina samaa'i samirraa yaa'e. ماء. Bishaan hogguun itti buusu sani duuba. Bishaan hogguu isin irratti buusu sani yaa'e. Bishaan hogguu isin irratti buusu sani yaa'e. Bakka bishaanii jara kaafiraa qubate jennu. Jarri keenya kun bakka malee qubate yaa'e. Akkuma dhiibaman jara sanii hogguu duraa jalaa qabate bakkaatti. Tooftaa lolaa beekti mootummaa qabdi waan taateef. Bakka ijoo takka bakka yoo lolli ta'e illee mijaa'u takka achi jala qubate. Haaya asi bombaan isa bira jiraa bire roobuma gadhiise. Haan dhiqadhaani haan dhugaadha haan bordoda keessa miila gad dabarfadhaadha akkan kufnetti dura dhaabbadhaa harki saaree. Haaya haan lamatti hidhee haan natti hidhee akka jiru. Jabaadhaa akkatti isin mijeessa. Rabbi kana gaa akkatti oofe Rabbi akkana dubbiin hono dubbiin akkatti taate gaa. Haaya. ليطهركم. Maaliif jecha yaa'i akka isin xaaruuf jecha duuba. به. Bishaan saniin akka isin xaaruuf jecha yaa'i. Bishaan saniin akka isin xaaruuf jecha yaa'i. Akeekkadhu dubbiin bishaan saniin akka isin xaaruuf jecha yaa'i. Ilmoon namaa ilmoo namaati. Akka waan halkan hogguu achi dura shirim jedhan. Haaya akkatti maniyyiin irra babee gari akkumatti jala abdan. Kunis jira. Kana malillee waa dhuunfanii waa udaaraa gadi mijaa kunis jira bire. Bishaan hogguu argame hoo cuftinuu xuluu godhatan. Haaya darasaan darasuman taane baloo gaafam. Haaya haruddani sun dhiqattanis kan maal taate daan bishaan san irraa bu'e kuni ifii xaahara nama qulqulleessa hajoolleen jettuun asittis ma jira galte. Akkasani dubbiin haaya. ويذهب عنكم. Akka deemsisuuf jecha duuba. عنكم. Isin irraa akka deemsisee ofuuf jecha. رجز الشيطان. Ija sheeyxaani jechuudha waswaasa sheeyxaana. Ammaan dura liitii kan azaaba goone dabarsine maqaa mana addaan beekama. Waswaasa sheeyxaana jechuudha akka isin irraa deemsisuuf jecha duuba. Akkasanii jechuun waswaasa sheeyxaana. Kuni maal fakkaata jee sodaalleen onnee keessatti hogguu duraa jala nama sodaatan duuba. Dunnummallee numa jirti fakkaatti yaa'i. Hogguu bareechee walii seenu yaa'i. Maleekonnaan wahayyoo kaan inni duuba akkatti ni argaa ni dhagaa mire kaani. Haaya itti hafarsee bara. Baloo akkana gaa. Akkana gaa maleekaa tiyya jabaadhaa. Jabaadhu Nabi Muhammad. Jabaadhu asaabota. Muslimtoota. Baga gaa inumaa wali qabamtanii warri samii fi dachii wal ga'uun bareeda. Bareeda bartakkitti. Haqa qola haasaa bareeda. Waliyarbita. وليربط. Ayyee 70 irraa gataniiti 70 irraa booji'an. Dhibbaafimee? 40. Guutiin Rabbi madaa ofii wanni adda addaa numaa taate yaa'e. Ayyee dubbiin ajaa'ibumaatu ta'e yaa'e. Akkasanii bara. Akkasanii bara dubbii ajaa'ibaa ta'e. Haaya gaariidha. Haaya dubbiin ajaa'ibaa ta'e bu'u. Jannootii keenya kagaa achi boodan islaamee fa'aatu bara keessa ciisa. Haaya akka gartanii Khaalid Waliid fa'aa jiru. Alamni gurguddaatu ilma gurguddaa achi keessa jira duuba. Gaariidha duuba jechuudha wama jettu wallaalte duuba yaa'ee. Yeroo maaluma akkana nu godhe darasii darasuma tana akkana nu godhe moo duuba. Yeroo maaluma yaa'e maal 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 yaa'e. Wanni saniin jirtu dubbiin kana waliyarbixaa. وليربط. Akka hidhuudhaaf jecha duuba Khaalidni duuba. على قلوبكم. Onnoowwan keessan irratti akka hidhuuf jecha yaa'i. Jalatti waa hedduutu jira yaa'i. ليطهركم به تاكا ويذهب عنكم الرجس لما sadaffaan hunoo walii takka hidhuuf jecha duuba qonnawwan keessan irratti obsa akka hidhuuf jecha yaa'ee. ويثبت. ويثبت ammallee akka raggaasisuuf jecha duuba به. Bishaan saniin akka raggaasisuuf jecha, bishaan saniin akka raggaasisuuf jecha yaa'ee. الأقدام. Miilaan akka raggaasisuuf jecha duuba dugda keessatti gadi bakka akka jabaattu ragaa akka mucucan ta'e bareechee hajjadhuu duuba yaa'e dura dhaabbadhu namuma akka keettiti yaa'e wanni sossootuuf hin jirtu malee kudhan ajajeetin jira akka gaarin isinii wajjin hin jira dubbiitti juma yaa'e maaltu jira re haaya das jedhee kun of waaqaatu malee waan jirtu.